Sagalee waraabii hariiraa isheettuma waraabii sagalee. Hayyee, haa eegallu inshaallah. Gaafii fatwaadhaa obboleewwan keenyaa warri gama Feesbuukaatiin hordofan illee yoo Rabbi fedhee gaafii keessan argattanii inshaallah torbaan lamatti guyyaa tokko, takka ji'a keessatti guyyaa tokko, inshaallah guyyaa lama sagantaa fatwaadhaa isin deemtu jechuudha Rabbi fedhe. Haya, sagalee waraabii. Hayyee, gaafii haa eegalu ustaaz. Ayyee, baarakallahu fiik. Hayyee, inshaallah. Gaaffii obboleewwan keenyarraa gaaffii namni tokko gaafate akka jedhee, namni dhiiraa tokko mataa isaa dheeressee guddisee duubatti hidhatee haala sanii yoo ka deemu tahe, wanni kun akka shari'aatti akkamiin ilaalamaa jira. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. يا ستي، rifeensa gartee guddifachuun, namni dhiiraa mataa guddifachuun akkami? Asir Rasuuli alayhi salaatu wassalaam mataa isaa gartee guddifatee jira, dheereffatee jira. Mataan isaa haga ceekuu gartee ka gahu mataa akkasii qabaa jechuu Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Laakiin ammoo yaani mata guddifachuun kun akkam? Mata guddifachuun kun hedduun gartee ulamaa hin didan. Maaliif jennaan, warra diinarra fagoo, warra akkanaa kanattu mataa guddifataa ka jedhu hedduun gartee ulamaa isaanii jechuudha. Laakiin ammoo jechi cimaan kan keessatti yoo mataa guddifachuun naannoo gariitti akka fakkii fi sunnaa taate yookaan akka islaamummaa ka laalan yoo taate, namni xullaab ilmi, namni gartee mashaayika ka du'aata rifeensa ka guddifatu, naannoo sun keessa nam rifeensa guddifatu badiin ka beekan yoo hin tahin, namni bakkiif naannoo sun keessa rifeensa guddifatu xullaab ilmii, du'aat, mashaayika, nam diinatti ka beekan yoo taate, rakkin hin qabu, guddifachuu hin dandeettaa jedhan. Yoo naannoo sun keessa mata guddifachuu wanni beekaniin nam faajira ka faasiqaa duriyyee akka maanta zaman keen kanfa keessatti argamu waan akkana kanaan ka beekan yoo taate, asi gaafa mata guddifachuun hin tahu, duubatti hidhachuulleen akkasumaa jechuudha. Yoo bakkiif mata guddifachuun naannoo sun keessatti hin tahaa jenne, duubatti hidhachuullee rakkin hin qabu. Haala gartee haala salaatan tahiniin haala salaata keessatti duubatti hidhachuu hin dandahu, nam dhiiratiif hin jibbamaa jechuudha. Maaliif jennaan, hedduun sahaabaa yookaan gariin sahaabaa warra akkas mataa isaanii duuba guduunfanii duubatti hidhan yoo argan hin hiikanii jechuu. Hadiisammaan jennaan dhufee jira. Kanaafuu gartee waqtii salaata yoo naannoo sun keessa mataa guddifachuun hin tahaa jen, duubatti hidhanii akkasis salaatuun hin tahu, gadhiisanii salaatanii malee. Maaliif jennaan, rifeensi kunillee yoo akkasitti waqtii hin sujuuddu si waliin sujuude, haala kana gartee tasbii godhaa, ibaadan gaafansi heddummaatti, haala salaattutti hin hiituu, hin guduunfitu, gadi dhiistaa. Dubbiin tun gabaabinnaan akkam fakkaatti? Wallaahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Ayyee, gaafii obboleewwan keenya na erganirraa gaafiin lammaffaadha. Akki jedhan, namni sheekaa tokko, namnummaan gartee sheekaa kan namni gartee itti hidhatu, hogguu salaatu, salaata keessatti attahayyaata tashahuuda taa'u, qubbeen isaadha dhaabee osoo hin tahin, qibla gara galchee osoo hin tahin, duuma deebiseetiin taa'ee salaata. Wanni kun ikhtilaafaa keessa jira moo namnummaan sheekaa akkaan dalaguun kuni dubbiin tun akkamii moo rakkoon qabuu jira? Asi gaafan qubi sagar qiblaa deebisuun, baarakallaa fiika, sujuud keessatti irra barbaadama. Maal jennaan, sujuud waqti sujuudu humna torbaan irra sujuudaa sun keessa gartee qubbiiwwan isaa ka miilaa gar qiblaa fuul deebisaa. Yoo inni hin deebisin salaati hin badmoo hin badu jechuu keessattu lamaan wal dhabe. Warri garii hin badaa jedha, warri garii hin baduu jedha. Jechi cimaanii inni gartee sunna kaamila, sunna guutamtu dhiisee kan lakkise malee salaatii isaa hin badu. Attahiyaat keessatti, attahiyaati kun attahiyaat akhirataat, inni gaafana, baarakallaa fiika, qubbeewwan gartee miilli isaa gam tokko deebisee taa'uu hin danda'a. Quba miilli isaa gam tokko deebisee tawarruka teessum jedhan, yoo attahiyaat akhirataat akkas taa'uu hin danda'a jechuudha. Yoo akka attahiyaat ammoo gartee hedduu taateetiin jetti, miil bakkii fi bitaa afatee miil gartee mirga dhaabee akkasitti taaha. Yoo ammoo bakkiif inni qubboowwan karaa qiblaa hin deebisin, akkuma reefu jenni suni waan afdalaa, waan caalaa ta'e dhiisee malee salaatii isa gartee hin baduudha. Hayyee, gaafiin itti aantu obboloonni keenya irraa akka gaafatan akka ijaan namni tokko salaamata hogguu salaata keessa jiru salaamata hogguu baafatu daguudhaan gama bitaatti baafata. Salaanni isaa sun akkam ni tahaa? Asib baarakallaa fiika, wanni gartee rukni keessa jiru salaam lafzi jechaadha. Maan jennaan, warri keessumatti dhiyeen kan shuruu salaatan waliin barachuu jirtan, arkaana salaata namuu gartee achitti deddeebinee addeessinee jirra. Arkaan salaataa gartee barattanii arkaan salaata kee wanni jira tasliimataani, salaam lamaan. Salaamii lamaan kun millachuu gartee osoo hin tahinuu dubbi jechaadha. Assalaamu alaikum jechuu kanattu arkaanaa jechuu. Ammoo gartee millachuun, bita millachuun, mirgi millachuun kun gaafan sunnaa. Yoo inni gartee bakkee fi gara mirgaa salaam baafate irraanfate, yookaan gar bitaa qofatti salaam baafatee gar mirga dhiise irraanfate, kun rakkin hin qabu. Sunna dhiise, sunna salaata malee asitti inni gaafan waajibaaf yookaan gartee rukni hin dhiisne. Wanni ammoo ruknii salaam jechaat, assalaamu alaikum jechuu kanattu rukni. Millachuun, bita mirgi millachuun sunnaa jechuu. Wanni fakkii bisaa gaarii akkaataan gartee guutama tahe tokkedhee mirgaan jalqabe, eegasii bita ittaansee akkasi gaafan salaam baafata, kanattu sunna kaamilaati. Yoo inni gaafan millachuu dhiise, millachuu dhiisuun sunna dhiis malee salaati isaa waan rakkinni itti fiddu hin qabduu jechuu. Wallaahu a'lam. Jazaakumullahu khairan. Hayyee, gaafii itti aantu obboleewwan keenya irraa akka jedhan, namni tokko Quraana qara'ee yeroo xumure sadaqallahu al-aziim jedhee xumuruun isaa kun akkamii wanni kun jedhe? Sadaqallahu al-aziimin hin jirtu. Waan ammaan tana wal hedduun gartee namaa waan kana aadaa godhatee waqti Quraan qaraanii irra bahan sadaqallahu al-aziim jedhan. Malee wanni kun waan diinaa keessatti hundee qabaate miti, waan aslii qabaate miti. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu Rasuul irra suuratu Nisaa qarahee, waqti bakkii binni qarahee qiraati gees Rasuuli hasbuka qofedheen sadaqallahu al-aziim sahaabilleen hin jenne, Rasuulilleen hin jenne, hasbuka akkan jedheen jechuudha. Kanaafuu sadaqallahu al-aziimiin waan aslii hin qabne, waan diinaa hin qabne, waan hundee hin qabne, waan akkana irra fagaachuun barbaachisa. Yoo isumaa namichi wanni kun sunna jechuu yaad qabaate, isiin gaafana bid'a taatii jechuudha. Hayyee, jazakallahu khairan. Ustaz, inshallah maayikii banadhaa. Maayikii uffate. Ayyee. Hayyee. Jazakallahu khairan. Hayyee, gaafii itti aantu akka jedhanii, namni tokko salaatuu jiru waajibaata irraa dagate. Takkaahuu dagachuu isaa shakkee sujuudu sahwii bu'ee booddee illee attahiyyaata taa'ee salaama baafate. Wanni kun akkamii jedhe? Asi gaafan baarakallaa fiika waajibaat irraanfatee jennaani sujuuda sahwi gartee sujuuda sahwi kana sujuudun isa gaari, laakin sujuuda sahwi waqti sujuudu attahiyaatii gartee hin jiru. Sujuuda sahwin attahiyaat hin qabu, sujuuda irra bahee salaam baafata. Attahiyaat taahun eega sujuuda sahwi salaatii irra bahee laa yushra, gartee hin gahu, isaaf hin tahu. Yoo gartee gariin ulamaalleen akkas jedhan daliil hin qabu jechuu. Tanaafu sujuuda sahwin attahiyaat hin qabu, sujuuda irra bahee jennaan yomsun salaam baafataa. Hayyee, gaafiin itti aantu akka jettu, obboleettiin keenya takka nama waliin hin qo'adhu jedhee jedhe. Nama waliin hin qo'adhu har'arraa jedhee booda sanii immoo gaabbee nama waliin qo'achuu deebi'e. Anarra maaltu jira? Yoon kakatinuma sirri hin jiran. Yoo ammoo kakattu wallaahi gartee waliin hin qo'adhu jettee yoo ka itti deebitee qo'atte taat, kaffaara sir jira. Kaffaara yamiina kanattu gaafan sir jiraa jechuu. Yoo ammoo ati hin kakatin, lakki hin qo'adhu jettee eegasi gartee nadaa murtii yoo itti deebite rakkin hin qabu. Bakki toon ati ilaaltu kakatmoo hin kakan. Yoo kakuun kee jiraat kaffaara si qabata. Yoo kakuun kees hin jiraatin oma sirri hin jiru jechuu, baarakallaa. Jazakumullahu khairan. Hayyee, gaafii itti aantu Shawwaaliin keessa qadaa baasuun akkamii jedhe, ni tayaadha. Shawwaaliin, baatii Shawwaal keessa gartee qadaa baasuun ni tahaadha jedhe, kan Ramadaana keessa nurra jiru. Asitti baarakallaa fi yoo bakkii fi qadaa Ramadaana qabaattee Shawwaaliin jalqabmoo qadaa baasaa, gaafin isii akkana fakkaata. Akkaataan gaariin tokkettee qadaa soomtee eegasi gartee Shawwaalitti aansita. Akki kun khuruujan min alkhilaafi, khilaafallee keessa ba'uuf kanattu gaari. Maaliif jennaan, qada duratti bultii jaheen Shawwaal hin sooman moo hin soomani? Yoo fakkiif qada dura bultii jaheen Shawwaal sooman, namni kun sawaab hin qabu hin qabu jechuu keessatti haasa guddaa jira. Ulamaan jaba keessatti haasaanii ammoo Allahu alam, Rabbi kenna beeka. Qadaan durallee yoo Shawwaal soomtellee hin taha, sawaabi sunillee hin argama, insha Allah hin kajeelama jechuu lamaa keessa jechi cimaan kana. Ammoo khilaaf jala bahuuf akka dubbiileen tartiib sii qabattu, qadaan jalqabdee yoo dhaqqabdu Shawwaal itti aansitaa. Yoo ammoo bakkiif ka dubbiin siin dhaqqabsiisin taate, asi gaafan maan jennaan, bultiin jaheen Shawwaalii hin dabarti. Qadaan ammoo waqtiin isa bal'aa kun haga Ramadaan dhufuu jira. Asitti Shawwaal kesoomtee, eegasi qada Ramadaana itti aansite, akkasitti soomtaa jechuudha. Jazakumullahu khairan. Gaaffii itti aantu, obboleettiin teenya takka kiyyattee, dur xuriin laguudhaa takka haydiin guyyaa 5 takka 6 irraa dhaabbataa jette. Ammoo baatii Ramadaanaa keessa yeroo tokko 4 irraa dhaabbate. Kana dhiyaaniin kun waa nyaadhee ni sooma jechuun niyyadhee osomaa taa'u, hin qulqullaawin, hin dhiqatin, qaama kiyya dhiqadhee hin qophaawin azaanamee, ammoo booda sooma sanii soomee, wanni kun akkamii? Wanni kun rakkinni hin qabu. Isiin qulqullaa'uun gaafan, baarakallaa fiika, fajriin dura soom fakkiif boriillee hin soomaa jechuu niyya gartee bulfattee niyyattee jirti. Ammoo qaam dhiqachuu qofatti irraa hafe, akka gaafii isaan fahamutti. Qaam dhiqachuu qofatti hafe. Odoo gaafan isiin qaam hin dhiqatinuu fajriitti addanani, soom fakkiif hin soomaa jechuu niyyatte, xuriillee irra gaafan qulqulloofte, asitti eega fajrii addananii gartee irra baaniin boodatti dhiqatte, soomii isii gaafan sirrii, rakkinni tokkollee hin qabu jechuu. Akkuma namni bakkiif janaaba qabu, yoo inni gaafa warri isaa fajriin duratti waliin bulee, osoo gaafan gartee addaninuu irra bahee, soom isa gartee niyyatee jira, ammoo dhiqachuun isa ba'da fajriiti. Amma achirraa ammoo jimaacii godhuun, qunnamtii saalaa gartee godhuun fajriin dura, aadaan fajriitiin dur dhiqachuun ammoo eega gartee fajrii addananii, haala kanan rakkin hin qabu. Kunillee akkasuma jechuu tahiidii tunillee. Akka jettee obboleettiin takka, sagaleen dubartiidhaa awraadha jechuun, dubartiin tuni sagaleedhaan dubbattee waa barsiisuun, waa qara'uun, haalli kun akkamii? Namni tokko tokko sagaleen maaluu danda'amu jechuun jira. Awra miti, sautiin dubartii awra miti. Sautiin dubartii rakkinni hin qabdu. Dubartii waa barsiisuu dandeetti, dubbachuu dandeetti, yoo rakkinni tokko isii gale himachuu dandeetti, rakkinni isii gal deemte qaadutti himachuu dandeetti, yoo garte Rabbiin subhaana beekumsi isii kenne barsiisuu dandeetti. Sautiin dubartii awra miti. Sautiin dubartii rakkinni hin qabdu. Isuma wanni garte rakkinni qabu, yoo dubbattu sootii gadi jeestee, sootii babbareechistee, akka sootiin tun gaafan xiqqaattee qallattee sii gala babbareeddee jennaan, fitna bira kennam galchiti. Waan akkana kan qofa irra fagaachuu malee, akki bakkiif aadaa kana mi dubbatutti, yoo nam dubbistu "Assalaamu alaykum" jette, sootii babbareechitee gartee olii gal sootii ijjeessu malee jechuu, haala kana rakkinni hin qabdu. Rabbiin subhaana kan inni dhowwe: "فلا تخضعن بالقول", sootii teessan gad hin qabina, "فيطمع الذي في قلبه مرض". Sababisan sootii gad qabuutiin ka qalbii isa kee dhukkubi jiru, ka qalbii isa keessa dhukkubi shahwatiif dhukkubi garte shayxaana jiru asi gaafan hin kajeela. Kanaafuu sawtii teessan gad hin ijjeessina jedhee malee hin dubbatina hin jenneen. Zaman Nabiyyii keessatti alayhi salaatu wassalaam dubartiin sahaabaa dhufanii garte Nabiyyii wagaabatan. Waqti isaan Nabiyyii wagaabatan dhiira hedduutu achi jira. Abi Bakri jira, Umar jira, Uthmaan jira, Ali jira, sahaabaa adda addaa jira. Dhiirum kan irra dhufanii garte Nabiyyii wagaafatanii, yoo sila sawtiin dubartii awra taate, Nabiyyiin hin dubbatina jedhee gartee dhowwaa jechuu alayhi salaatu wassalaam. Achirraa immoo deebisi, Aisha radiyallahu anha hadiis barsiisaa turte. Jirti, dhuftee fatwa gaafatti, hin deebisti. Jiruu gartee Rasuulii alayhi salaatu wassalaam man keessa jiraatu. Jiruu inni gaafan dubartii isa gartee wajjin jiraatu. Duba jiruu inni man keessa jiraatu. Yoo dubartiin akka Aishaa tun namaan aqqalte namatti hin odeessin, sila hadiisii hedduun garteen irraanfatama, hin bada. Kanaafuu dubartii waan Rabbi isii barsiis gad baatee barsiisuu dandeetti. Sawtiin isii awra miti jechuu, baarakallah. Jazakumullahu khairan. Hayyee. Gaafii itti aantu, obboleettii takka akka jettee, masjiidaatu ollaa keenya jira jette. Masjiida ollaa keenya kana jiru keessatti baatii Ramadaanaa keessatti keessaahuu horii qalaniis, nyaata adda addaa achi keessatti dalaganii, horii qalanii. Uummata Ramadaana soome kana gartee achi keessa faxarsiisan, nyaata adda addaatu achi keessa dalagama masgiida kana keessatti. Abbaan kiyya wanni kun baasa, waan haraya fiddanii manatti maaliif gootanii nama hin nyaachifne, ani isin wajjin hin salaatu je'ee ollaa masgiidaa tahuu waliin manatti salaata. Hattaa yoo isaan masgiidaa azaanan kophaatti azaanatee masgiida dhiisee mana salaata. Abbaa kiyyarraa haqa ollaa, haqa masgiidaa kana balleessuun isaa ollaa tahuu waliinii maaltu irra jira? Dubbiin qalmaa akka achi qalanii nyaachisan kun hoo shari'aatti akkamiin ilaalamaadha? Abbaan kee hin qajeelchine, abbaan kee sirrii hin hojjenne. Maal jennaan, abbaan kee salaatii jamaa gartee sirra dirqama, sirra waajiba. Kanaafuu salaata jamaa'aa bakki salaatii kun itti addanam ta isiin lallabamteef bakki sunis salaatan. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam nama hedduu ka sila rakkinni qabu, ka gariin faana hin qabne, namni isaan deemuyyuu gaafin kan qabne kanaayyuu gartee ayyam hin goonedha. Aadaan dhagee ta'ee yoo akkana gartee towwaadha ka jedhuun deebii akkana deebise. Ammallee warra gaaf kaan salaata gartee irra afu kan jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sila wanni an gartee kajeen salaati tun iqaamamtee irgariitiin salaat kan gartee salaata jedhe achirra qoraan fuudhe, warra salaat kan dhufe hin salaanne man isaanii dhaqee gartee ibiddaan irra guba. Riwaaya garii keessatti yoo sila ijoolleen keessa hin jiraatin, yoo dubartiin keessa hin jiraatin, man isaanii sila dhaqee gartee ibiddaan irra gubaa jedhe. Kun maan kenna? Salaatii jamaa gartee dirqamaadha. Kanaafuu abbaan kee mana salaatuun sirrii hin goone, wa guddaa balleesse. Kanaafuu inni jamaa deebihe, jamaa gartee waliin salaatuu qaba. Jamaa waliin salaatee bakka salaatii sun addanamtu achi xowwaatee muslimtoota gartee waliin salaatuu qaba jechuudha. Taayitaan tuni masjida nyaachisuun akka masjida nyaachisuun rakkina hin qabu. Masjida nyaachisuu danda'a, yaa maanuma dhowwu kun baas hin qabu. Yoo Rabbi sii kenna gartee asii kaltee uummata masaakina nyaachisuu Ramadaan keessa rakkinni hin qabu. Maal jennaan, miskiinii hedduu masjida gala. Yoo masjida nyaachisan, yoo masjida faxaran, wannummaan tokkollee kan masjidatti hin faxarin agartee namaan jedhu, kan masjida nyaatin agartee namaan jedhu, kan keessa immoo gartee baasii jiru hin jiru. Baas jechuun bid'a jechuun anuu galu. Bid'a jechuun waan namni ibaada keessa godhe. Wanni bakkiif nyaata, wanni dhugaatii bakkiif kan namni asitti faxaru, asitti gartee nyaateetiin jedhu kun baas biraa hin qabdu. Namni wanni kun gartee ibaada jedhee itti deemu jiru hin jirtu. Kun akkuma aadaa, akkuma gartee namni waan nyaati nyaatanii. Kanaafuu baarakallaa fiikum, wanni kun waan rakkin hin qabne. Abbee wanni inni salaata irra hafee fi waan udrii hin tahin udrii godhee, waan bid'a hin tahin bid'a godhee akka ilaalchisaatti jechuudha. Akkanatti ibaadaa irra hafee masjida deebi'uu qaba. Muslimtoota waliin salaatuu qaba. Bakki salaatii gartee itti addanamtu, salaatii lallabamtu, bakki sunitti deebi'ee gartee achi salaatuu qaba. Kun dirqama isaatii jechuudha. Jazakumullahu khairan. Gaaffii kana mi gaafattan, inshallah os keessa jiraattan yoo dongora jiraattee keessa na dubbistan jechuudha. Ayyee, gaaffii itti aantu, dubartiin yeroo laguu qabdu uffata tokko uffattee ofirraa qabdu san yoo wanti najisaa tokko hin tuqin, uffata yeroo laguu qabdu uffatte san osoo hin miicin uffattee ittiin salaachuu dandeessi moo miicuudha qabdi? Rakkinni hin qabu. Uffati gartee akkaataa lama, yoo bakkiif uffat sun keessatti aadaan dubartii dhiigee aadaa dubartii isii dhufe achirraa dhiigi sun uffati isii tuqe, uffati isii gartee balleesse, dhiigi kun gartee najisa beekamaree, dhiigi heebi najisa. Yoo uffati isii tuqeetiin jedhe uffati sun gartee dhixxi malee, bakki dhiigii tuqsun irraa qulqulleessiti malee salaatuun dandeetti. Maal jennaan, shakki salaata kee wanni jiru bakki toon xahaaraa ta'uu, qaamni xahaaraa ta'uu, uffati xahaaraa ta'uu. Asitti uffati heebin tuqamee jira. Uffata dhiquu qabdi. Dhixxi malee keessa salaatuun dandeettu sababa najisii gartee tuqeefi jechuudha. Yoo ammoo najisii kun gartee yookaan heebiin kun uffata hin tuqin, yoo uffati qulqulluu taate, yoo isiin achiin dura uffata sun keessa akka heedii argitullee taate, waan heediin sun uffata sun hin tuqini, waan uffati heedii suniin hin tuqaminiin asii gaafan uffati xaahira, rakkinni hin qabu, keessatti salaatuu dandeetti. Akkana jechuudha, akkas, maasha Allah. Gaafii itti aantu, yeroo namni gar tokko, dubartiin takka yeroo laguu qabdu darsii hordofuudhaa fi qur'aana qabattee irraa qabattee jechuudha, harkaan osoo hin ta'in waan adda addaa biroodhaa fayyadamtee qur'aana san bantee qur'aana irraa ilaaltee irraa qara'uu ni dandeessi. Dubartiin gaafan heedii qabdu Qur'aana harka keewwachuun malee harkaan qabachuun isii irratti hin dhowwama, haraama. Maal jennaan, Qur'aana nam xaahiraa qabata. Asitti isiin gaafana heedii qabdi, dhiiga gartee irra yaa'u jira. Dhiigi kun ammoo dhiiga aadaa dubartii ka salaatu dhowwu, ka ibaada hedduu gartee si dhowwu. Sun keessa wanni jiru Qur'aana harkaan qabachuun isii irratti haraama, hin dhowwama. Yoo ammoo harka keewwatte, waan ammaan tan gaa'umti jedhan yookaan quffaa zarabii jettu, waan akkasii harka keewwatte yookaan kanaa miti Qur'aan fakkii laaptooppii waan jedhan kana kan keessallee hordofuu dandeetti harkumaan qabatte jechuudha. Ammoo mushafa wa harka keewwatte malee harki duwwaa mushaf qabachuu hin dandeettu. Laakiin harka wa keewwatte hordofuu dandeetti, qarahuu dandeetti, qiraatii fakkiif Quraana afaan qarahu dhowwamu akka harki duwwaa mushaf kan qofa hin qabanne jechuudha. Yoo naya gaafima kanatti jechuudha, kanaan wal fakkaatu gaafatanii, Quraanni kun fakkeenyaaf Quraana akka tafsiiraa yoo tahe haala kanaan isa qabatee jiraachuun qarra qaruun ni dandahamaadha jedha, harkumaan jechuudha. Isin yoo dhugumaan qarahuu feete waa harka keewwatte musafan guddaa kanarraa qarahuutti irrisii gaarii. Waan ammoo Quraan fakkii faayaa tokko tokko fa qabu, kitaaba mushaf hin jedhamne. Waan mushaf hin jedhamne, fakkiif amma tafsiira fa, tafsiirri baarakallaa fi akka mushaf hin jedhamu, aya tokko tokko keessa barreeffama malee wanni kaan hedduun aqwaal gartee ulamaa eegisuni gartee hadiisa adda addaa kana keessa barreeffama, kun rakkinni hin qabu. Kan gartee qabachuu hin dandeetti jechuu harka keewwachuu illee malee, ammoo mushafa waa harka keewwatti malee qabachuu hin dandeettu, bakki toon dubbiin jirta sii galuuti. Mushaf waan jedhamu mushafaa yookaan fiqi jedhan yookaan tarjama Qur'aana jedhan yookaan kalimaat Qur'aana jedhan. Kanaafuu asii wanni isiin qabachuu hin dandeenye mushaf. Mushafi kun inni gaafan waraqaarra hag waraqaatti wanni as kee jira guutuun Qur'aanadha. Suura Faatihaa irraa hag suuratu Naasitti wanni as kee jiru min adduffa ila duffaatti mushafa. Kanaafuu mushafa harka duwwaa qabachuu hin dandeettu, waa harka keewwatte malee, waan ammoo gartee mushaf hin tahin qabachuu hin dandeettidha. Hayyee, obboleettiin takka akka jettee, aniin kun abbaa manaadhaati qabaa jette. Abbaa manaa qabaa, ammoo garuu abbaa manaa kiyya kana ani hin barbaadu, hin jaaladhus. Inni mootuu zakaatul fitri sirraa baasaa, na sirraa kafala naan jennaan, hin kafalin, ni kafaladha jee. Anuu ni kafaladhaatiin irraan kafalin je'eeni, sababa hin jaalanneef jecha, dubbiin tuni akkamitti ilaalamti? Asit dubbiin tun akki isiin itti ilaalamtu, zakaan fitrii wanni isiin guldeemtu nafaqa waan jedhan. Nafaqa jechuun masruufa. Nama ati masruuf kennituuf zakaan fitrii ka isaa sirra dirqama. Tokko ofirra baasta, nama manne isaa masruuf kennitu. Akka ilmaan teetii, akka jaartii teetii, ka masruufii isaa gartee sirra dirqama. Kanaalleef gaafana zaka fitrii hin baasta. Zakaan fitrii ka warra kanaallee sirra dirqama. Kan keessa nami jiru jaartii tee. Maan jennaan, nafaqaan jaartii teetii dirqama. Illaa ammoo ka jaartii kana haala gartee garii keessa baasan. Yoo bakkiif isiin nushuuza taate. Nushuuza jechuun dubartii dubbii namaan dhageen. Ka dubbii jaarsaan dhageen. Ka faalla jaarsa deemtu nushuuza jedhan, kanatti nafaqaallee irra buusanii. Nafaqaallee kennaniif, nafaqaallee gartee simmaa tastahiqqi naqeeffattu. Gaaf isiin jaarsaa gadi hin jenne nafaqaallee naqeeffattu, zaka fitriillee gartee isirra dirqam hin taatu, isiin gartee ofirraa habaastu. Asitti waan silaalu yookaan gaafii keessatti waan dhageeffadhu, nushuuza fakkaatti hin jaaladhu jechuun kun, nushuuza suni haala kanas uumatti ofirra baasuu qaba. Innummaanuu gartee sirra baasuu hin qabu. Eegamaan jennaan, isin jaalan abbaa warra keeti, abbaa ilmaan keeti, si gala, waan ati hin jaalanneef si beekan jaalachuu qabdaa. Maan jennaan, inni balbal jannataati. Dubartii wanni isin jannatan argattu waan gabaabdu, salaa shaneen salaatu, baatii Ramadaana soomu, eegi sun ijaarsisii gartee ayyeechu balbal jannata tafeeten seentan. Akkami balbal jannata ta'e kami jibbitaan? Jaarsachuun balbal jannata sa'a gartee isa godhuun dirqama. Jechi isaa gartee owwaachuun amri isa gartee godhuun dirqama. Kanaafuu akkami dirqam kan guutuu balleessitee irra jettee haqa jaarsaa akkana daaraa goota? Dubartiin hedduun bakka hin dogongorti. Maaliif jennaan, hedduun ishiin nushuuza taate, waan inni jedhuun hin dhageettu, iskanuuf jala deebisti, tagarii hin tuffatti, tagarii abbaa mana dhiistee gartee nama ala jaalatti. Laa, diinan si dhowwa. Isaa gad jechuu qabda jechuudha. Walin rijaali alayhinna daraja. Rabbiin subhaana kan jedha. Gaafana dhiiraaf dubartii irratti sadarkaa hedduu tahee jedha. Tana tamuufuu baarakallaa fi asissi humadhu ofirra baasuu qaba. Yoo ofirra baaste rakkin hin qabu. Haalaan kun haala zakaan fixrii ka jaartii jaarsirra dirqam hin ta'an keessi jira. Haalaan gartee nushuuzaa ka dubartiin jaarsu fi jibbuu ka isiin jaarsisii garteen jaalan. Ammallee akkasumatti haala fakkiif inni nika godhatee isiin man isa hin seenin, ka isiin man warri isaa man warri isii jirtu yookaan fakkii fi man isaa hin jirre gar bira jirtu, haala kanallee inni fedhe irra baas malee isirra dirqamaa miti jedhan. Jazaakumullahu khairan. Ayyee, gaafii itti aantu akki jedhanii, taraawiyaa hogguu salaatan lama lamaan salaachuutu irra afdalamoo walit dhaabanii salaachuun akkamii, kamtu irra afdala jedhu? Taraawii lam lamaan salaatan, salaatu leeli matnaa matnaa jedha Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Lam lamaan salaatanii salaat fakkiif taraawiha ifa malee salaata halkanii lam lamaan salaatan. Hedduun gartee ulamaa salaata afur afuriin salaatu hin dhowwan, hin ta'uyyuu jedhanii. Lam lamaan salaatanii jechuu, lam lamaan salaataa salaam baafachaa akkasitti eegisuni gartee witrii ammoo walit dhaabuu hin dandeettu. Witrii gaafana rakka'a 3 walit dhaabdee salaam tokkoon, eegisuni gartee rakka'a 5 salaam tokkoon, akkanatti witrii keessa walit dhaabuu hin dandeetta. Salaat halkanii kaak salaat taraawihaatti kan fakkaa qiyaamul layli lam lamaan salaata. Maan jennaan, salaatul layli matnaa matnaa jedhanii, ka afur afurii kan ulama keessa warra akka ajaa'iba kan dhowwee hin ta'u gartee jedhee dhowwee jira jechuudha. Akkas, jazakumullahu khairan. Gaamsanii wal fakkaattu, obboleettiin keenya akka jette, yeroo rafuu witrii salaatee rafee ammoo halkan keessa ka'ee salaata witrii hin qabne salaachuu ni dandahaa jette, salaatul leeylii. Hin dandeetta, rakkinni hin qabdu. Laa witraan fi leeliin jedha, halkan tokko witriin lam hin jiru. Halkan tokko keessa witrii tokkuma goota. Ammoo baada gartee witriitii shafcii rakaa lam lamaan kaata yoo salaat ka witrii hin godhin rakkinni hin qabu jechuudha. Fakkii jalqabatti witrii salaattee jirta. Witrii lammeessuu halkan keessa kaatee fiduu hin qabdu. Halkan keessatti witriin tokkotti malee lam hin taatudha. Halkan keessa kaatee witriin salaattu, shafciin ammoo gartee lam lamaan lam lamaan lam lamaan lam lamaan yoo abdeetiin jette rakkin hin qabu, salaatu dandeetta. Aham shee witrum qof irraa fagaadhe, eegi duraan gootee jiraat lammeessootti hin deebihinii jechuu witrii halkan keessatti. Jazakallahu khairan. Gaafiin itti aantu akka jedhanii, namni mallaqa dhalaa fuudhe tokko akka fakkeenyaatti kaahanii qarshii 100 fuudheeti 200 galcha. Ammoo mallaquma waan kana fuudhe kanaanii nyaata manaafillee namaafillee bitaa, nyaata inni bite kana nyaachuun, waan inni bitetti fayyadamuun ni danda'ama? Asi gaafan qabeenyi bakkiif warra riba hojjetu akkaataa lama. Namichi bakkii fi riba hojjetu kun ribaan haraama hin beektan. Ribaan gartee macsiyaa keessa, macsiyaa gurguddaa keessa jiraata. Waan jennaan, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baabii gartee ribaa 70 wahi, baab 70 wahi ka irri xiqqaa macsiyaan isaa akka nam gartee haadhisanii ka godhateetii jira. Irri xiqqaati beekun. Irri xiqqaatan keessa akka nam gartee haadhisaa galee haadhisanii ka godhatee, haadhisaa dhaqee haadhum keessa bahi jaartii godhatee gaafan qunnamtii saala waliin raawwate, irri xiqqaan baab suni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkanaa jedha. Ribaan waan fokkata, waan ama. Ammallee warri gartee riba hojjetu waqti qabri gartee irra kaani yatakhabbatuhu shayxaanu jedha Rabbiin subhaana. Akka waan shayxaanii gaafan gartee dhahee, shayxaanii gaafana rurrukutee gartee of wallaalchisee akkasi dhamaasee akkasi kukkufaa dhamahaa jaanjahaa akkasi gartee qabrii irra kaanidha. Ribaan waan akka malee badaat, baraka namirra fuudha. Ammallee ribaan horii keessa baraka fuudhaa jechuu dhalti. Kanaafuu dhalti kun karaa hedduun nam seen, namni ammatti ofirraa hin beeku malee karaa hedduun nam seenan. Ribal fadli jedhanii, riban nasii'a jedhanii, keessumatti ammallee asnaaf gartee Rasuulii alayhi salaatu wassalaam dubbat, gosoowwan fakkiif nyaata ka dhugaatii ka ribaan keessi jiru ka Rasuulii dubbatee jira. Kanaafuu namni xaalib ilmii waan kana adda baafatee tokko tokkoon beekuun dirqama. Kan keessan ribal fadliin dhufa, kan keessan nasii'aan dhufa, riban nasii'aan akkana, ribal fadliin akkana jettee adda baafachuun sirra dirqama. Waan kana ofirraa eegdee maatii keetiif uummata islaamallee waan kan irra eeguufi jechuudha. Achirra bakkiif namni riba hojjeta akkaataa lama: tokko qabeenyummaan isaatu guutummaan akkum jiru riba. Horii riba gartee qulqulluu jechuudha. Horiin isaa, qabeenyi isaa gar biraatii qabeenyi hin qabu. Gar biraatii faayidaanis hin seenu. Faayidaan isaa guutummaanuu riba. Haala kanatti hin nyaatanii, ittiin dhiyaatanii, irra fagaatanii. Maan jennaan, akka inni illee adabatee gartee of sodaatuuf, akka macsii irra gartee isaaf gargaarsi hin taane nyaati isaa irra fagaatanii jechuudha. Gaafa inni ammoo gartee daklii biraa qabaate, mallaqa biraallee qaba, karaa biraallee bakkiif mallaqni argata, riba kanallee gartee hin fudhata. Dubbiin gartee wal keessa haala kanatti atin addaan hin beektu, inni ka ribaa sun si nyaachis moo sun gartee si nyaachisee jechuu hin beekneef irruma nyaattaa. Maaliif jennaan, Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam ummati Yahuudii nyaata fideefi jennaan nyaatee jira. Nyaatee amma bakkii bisaan fidan kun ummati Yahuudii akka isanuu beekta, waqti sunitti waan adda adda dalagan, riba dalagan, haraam adda adda dalagan. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam ammoo eessa fidan jedhee hin gaafanne. Hatta guyyaa bakkii Khaybar foon akkasi fidanii fi rihee gartee yookaan foon waddanii fidanii fi foon sun nyaatee, akkasitti foon yoo xiqqoo inni nyaatu foon gartee dubbatee, "Ana masmuum, an gartee sumni qabaa" ka jedhu foon Nabiyyii beeksisee, Nabiyyiin achirraa alayhi salaatu wassalaam tufee, sahaaban nyaatan ka garii gartee miidhamanii, ka garii gartee dhufanii jechuudha. Rasuulli addaan hin gartee hin gaafanne, eessa fiddanii jedhee gartee hin gaafanne. Kanaafuu yoo bakkiif wanni sun si biratti hin beekamin, qottee addaan gaafattee, eessa fiddee, kun eessa dhufee jettee hin gaafattu, hin nyaatta. Haala bakkiif wanni kun 100% riba jechuu yoo beekte malee jedhan. Kanaafuu akkaata lama: yoo horiin isaa akkuma jiru gartee riba qulqulluu ta'e, irraa fakkaata. Yoo ammoo dubbii wal keessa jiraatu, hin nyaatta, sabab gartee waan kana 100%tti ni riba irraa si nyaachisuu hin beekne fi jechuudha. Kanaafuu gaafinti akkaataa kan lamaan keessaan baate. Yoo namichi bakkiif akkana riba hojjetu kun, wannummaan inni bakkiif hojjete nam nyaachisu riba taate, hin nyaatu. Yoo ammoo inni gar biraallee kan wadalag taate, ribaallee hin dalaga, gar biraallee hin dalaga, haala kanatti hin nyaatta, rakkin hin qabu jechuudha. Hayyee, jazakallahu khairan. Gaafii itti aantu gaafii gama sadii wal keessa seente jechuudha. Akki jedhan, namni mana saree hojjetee jedhanii jedhe. Namni mana saree hojjetee akka nama jinaa hojjeteeti jedha. Dubbiin kunis akkamii? Rifeensi sareedhaa hoo najisa? Ammallee sareelee xixiqqoolee jira. Tam akka adurree tana namni hammatee deeman, mana keessatti illee namarra deemti, nama xawaafti. Sareen akkanaa lakki najisaa miti. Isiin tun waan nama xawaaftuuf jedhanii, dubbiin kun akkamii? Asitti, barakallah fiika, wanni saree gartee bakkee sareen tun akka lama qoodamti. Sareen tun tokko ta ayyamaati. Sareen fakkiif ayyamaa, saree gartee akka saree oobruu, saree horii, saree ammallee gartee saydii ta adamoo yookaan gartee haloolla, isiin tuni ayyama. Wanni tan hin tahin gartee ayyamaa miti. Diina keessa gartee hin dhowwama. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni bakkiif saree tan sadeen hin tahin guddise, guyyaa irra gartee qiiraaxattu irra citaa jedhan, sawaab isaa irra qiiraaxattu irra hirdhifame. Qiiraaxa jechuun gaara gugurda gartee waan fakkaatu. Ajrii akkasiittu gartee sirra naqqasaa jedhan jechuudha. Hadiis gartee biroo keessallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam saree gartee fixuutti ajajee, jalqabatti yoo sila sareen ummat tokko hin tahin fixaansatti ajajaa jedhe. Sahaabiin waan jedhe, Madiina gartee karaa yaanee dubartii osiin saree qabattee baadiyyaa irraa gara magaalaa fiddu harka fuunee gartee ejjeessaa turre jedhe jechuudha. Kanaafuu masalaan saree ejjeessuutiif lakkisuu tamii mansuukaa, tamii mansuuk hin tahini, kitaabni asii ka mansuuka ka Haafiz al-Hakamii keessatti warri gartee qaraatan na wajjin gartee kitaab sun keessatti qaraataniitiin jettan hubattanii jirtanii jechuu yaada. Kanaafuu achirraa sareen amma fakkiif namii bakkisii dalakuun saree gartee bakkii fayyamaa kan tahin, taakkanumaan namni gartee guddisa akkuma horii gartee horsiisu, keessumatti ammaan tan ummatii biyya faranjii keessa jiru kun aadaa gartee uummata kuffaaraa, aadaa ummata islaamaa hin tahin, aadaa kan qabate akkasumas saree horsiisaa jechuudha. Sareen tun saree ayyamaati miti. Saree gartee ayyamaan alaati. Kanaafuu bakki sun dalaguun hin tahuu, hin dhowwama. Maaliif ennaan, saree bakkii fi saree tan sadeen hin tahin guddisuun diina keessatti hin tahu, diina keessatti hin dhowwamaa jechuudha. Ammoo bakki saree sun dalaguun akka gartee nam zila dalagee jechuun hin jirtu. Maaliif ennaan, zinaa waan addaati, kunillee waan addaati, waan gartee wal hin qaban waliif fidanii jechuudha. Achirraa sareen bakkiif qaamii isii guutuun najis moo bakkiif afaanum isii qofan najisaadha? Asitti ulamaan wal dhabe. Khilaaf guddaa kee jira. Ulamaan hedduun qaamii isii guutuun najisaa jedhan. Ammoo gariin gartee ulamaa afaan isiitiif yookaan goror isii qofattu najisaa jedhani. Jechi gartee cimaalleen kana, goror isii qofattu najisaa jechuu. Qaamni isii ammoo gartee rifeensi isii yoo inni jiidhee jiraatetiin jedhe, asillee gaafana najis taha. Maan jennaan, hedduu jiidhee jennaan, jiidhi kun eessa dhufa? Goror gartee isii irra dhufa. Hedduun isii, hedduun gartee saree of arraabdii jechuudha. Of arraabdii, goror isii kanattu gaafa rifeensisii kan tuqee jiisee, sabab sun gaafa rifeensi jiidha hedduu jechuu haala isii. Kanaafuu yoo fakkiif rifeensi jiidhee jiraatetiin jedhe, asin najis taati, afaan isii najisa. Rifeensis yoo inni gartee goggoga ta'e, yoo inni jiidhan tahin, najisaa hin tahuu jechuu lamaa keessa jechi gartee cimaan kanaa jechuu. Yoo isin ammoo arraba isiitii wa arraabde, arraba isiitii wa tutte, sun gaafan bishaanin torba dhiqanii saddeetessoo biyya gartee itti naqani, najaasa mughalladaa, najaasa gaafan gugurdoo jedhanii jechu. Achirra sareen xixiqqoon akka adurreen laalamti? La, akka adurreetti hin laalamtu. Sareen gartee akka sareen laalamti. Rasuuli alayhi salaatu wassalaam guyyaa wahii Jibriil gartee irra ture jennaan eegee eegee dhabe. Eegas man keessa deemee yoo inni jedhu, kunoo gartee ilmi saree tokkottu man keessa jira, akkasi gaafana gad baasee jechuudha. Eegas inni gad baasee jennaan Jibriil dhufe. Dhufee jennaan Jibriil waan jedhe, nuhiin gartee malaa'ikaa man saree fi footoo yookaan suuraan kee jirtu hin seennuu jedhe. Kanaafuu sareen xixiqqoon akka adurreetti ilaalamtu, adurreen rakkinni hin qabu. Laakiin ammoo sareen guddisuun hin tahuu jechuu, sababa sadirree fudubban suniin malee. Ayi, jazakallahu khairan. Gaafii itti aantu. Gaafiin taatu akka jettu, namni tokko sujuuda keessatti oguu sujuuda bu'ee du'aayin gartee yeroo qeebatamtu sujuuda keessatti jaama. Yeroo kana keessatti namni afaan Arabaatiin du'aayiiwwan hafazee hin qabne afaanuma ofii beekuun du'aayii kadhachuu ni danda'a. Ee, asii barakallah fiika, asliin fakkiif salaata afaan gartee Arabiitiin kadhatan. Asliin gartee ibaadaa afaan Arabiitidha. Salaatii kunillee afaan Arabii, kanaafuu afaan Arabiitiin kadhatanii ammallee wanni qaraani cuftinuu gartee afaan Arabiitidha. Laakiin ammoo sujuud keessatti yoo afaan Arabii hin beekin afaan ofiitiin kadhachuu danda'ani, ulamaan keessan wal dhabe. Warri gariin tahuu jedhe, warri garii hin jibbamaa jedhe, warri garii nam hin dandeenye, ka afaan gartee Arabii hin dandeenye, namni kun gaafan afaan isaatiin du'aa'ii ilaala. Adoo gartee salaatiin tahinu salaata afaan keenyan salaatuu hin dandeenye. Faatihaan afaan keenyaa, rukuu keessaa fakkiif du'aa'iin afaan keenyaa kun hin ta'u. Laazim sun gartee Arabii tahuu qaba. Ammoo gartee kadhaa yoo afaan Arabii hin dandeenye afaan keetiin kadhachuu hin dandeettaa jedhanii jechuu lamaa keessa jechi cimaan, jechi dansaan kana. Hedduun gartee ulamaa ammoo kanumayyuu hin didanii, afaan Arabii malee. Kanaafuu yoo Arabii dandeet Arabumaan kadhan, osoo gartee waan akka waraqaallee barreeffattee waan Rabbi si laafis gartee irra qabatteetiin jette Arabumaan kadhadhii jechuudha. Yoo ammoo gartee marra diqum tokko illee Arabii hin dandeenye, yoo Arabiin sirra fagaate, Rabbiin subhaana afaan guutuu hin beekaa, gaafan afaanum keetiin sujuud keessa kadhattaa jechuudha. Ayyee, jazakallahu khairan. Gaafiin itti aanu akka jedhu, salaata asriidhaa osoo salaachuu jiru tashahuda jalqabaadhaa dagadhee ol ka'e. Eega ol ka'e hin teenye, achumaan itti fufee afur tashahudaa malee salaatee dhumarra tashahuda akiraa taa'ee sujuudu sahwii bu'ee salaama baafadhee, salaanni kun akkamii? Salaati sirri maal jennaan, tashahudii gartee awwala waajibaatan. Ati gaafana tashahud gartee awwala irraanfattee kaatee, eegas gartee eegi ol kaatee yaadattee asii gaafan hin deebitu. Akkasumas salaata fufta. Maan jennaan, eegi ol kaatee dhaabbii guutattee qiraatii bakkiif raka'aa ittaanuu jalqabdee tashahud gartee awwalaatiif jettee deebi'uun hin tahu. Yoo beekaa deebi salaatii kee gartee hin badaa. Yoo ammoo wallaala hin deebit, hin laalama, wanni wallaala akka wallaalan laalama, gaafas gartee hin baduu jechuudha. Haala kanatti itti fuftee yoo gartee dhaabbii guutatteetiin jette itti fuftee akkasumas salaattee salaam baafachuun duratti sujuuda sahwi sujuuddee achirra salaam baafattaa. Haala kanatti salaamii gaafan qabla tasliimi, salaaman dura tahaa jechuudha. Salaaman dura sujuuda sahwi sujuuddee achirra salaam tokkum godhattee baafattaa, salaatii kee sirrii, rakkin hin qabudha. Ayyee, jazakallahu khairan. Akki jettee, obboleettiin teenya takka daa'imman quraana cicciran argee jetti. Daa'imman kanarraa quraana cicciran kana walitti qabeeti quraana ciccitaa kana gube. Ammoo yeroo sanitti ani haala heydii qabu waan kana dalagee. Heydii qabaachuu kiyya immoo ofirratti hin yaadannee waan rifadheef jecha. Tokkoffaa, quraana gubuu keessaniif maaltu narra jira? Ammallee heydii qabuun quraana sanuu fuudhee gubuun akkamii ilaalama? Asi quraan gubuun rakkinni hin qabu. Quraan yoo inni ciccitee, yoo inni gaafan gartee hin fayyadne, yoo irra qarahuu hin dandeenye, yoo inni gartee dulloomee gubuun kabaja gartee quraanatiif, akki gartee inni tab hin taaneef, akki gaafan quraani kun hin diqqeeffamneef, kalaam rabbal aalamiinati, kabaja gartee isaatiif jecha gubuun yookaan bakka xaahira tokko ilaalanii gartee awwaaluun. Rakkin hin qabu, hin tahaa jechuudha. Ammoo atin harkaan qabachuu hin qabdu. Wanni kun Qur'aana maan jennaan, wanni kun aslii gartee mushafa ijoolleen ciccirtee kalaam Rabbal Aalamiina kan kabajuuf harki gartee duwwaa qabachuu hin qabdu. Silaa waa harka keewwattee qabachuu malte, laakiin ammoo harka duwwaa qabatte heebii qabda. Asii wanni sirri jira tokkolleen hin jirtu istighfaar malee. Istighfaarum gootee gam Rabbi keetii tooba deebita, waan akkasii akka itti hin deebine. Maan jennaan, dubartiin heebii qabdu kalaam Rabbal Aalamiin harkaan hin qabattu jechuudha. Akkasii, jazakallah khairan. Gaafii itti aantu, inshallah obboleewwan keenya itti gama xumuraatti deemu jirra. Obsumaan gartee xumuraa jechuudha. Gaafii itti aantu akka jedhu, afaa takkaahuu afaa irra salaannu, salaata irra salaannu kun afaa suuraa masjidaa ofirraa qabu jira, kabeetii ofirraa qabu jira. Afaalee akkasii irratti salaachuun kun akkamiin danda'ama jedhu. Ee, hin dandeetta, rakkinni hin qabu. Ammoo gartee wanni kun tashwiisha. Maal jennaan, suuraan akkana kun tashwiish nama fidaa. Namni gaafa na dagartee fakkiif waan kan laalu qalbiin isaa waan kan guldabarte tashwiish gartee nama fidaa jechuudha. Kanaafuu waan akkana salaatuu hin qabdu, waan gaafan suura hin qabne, kasiin waswaasne, ka gartee bif tokkoon jiru, waan akkasii salaatuu qabda. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa wahii salaatee isa gartee salaatuu wanni bakkiif girgiddaa yookaan gartee mana irratti dhanka girdoo suura qabdi jennaan, Rasuuli "Amiitii annaa qiraamakki" jedheen. Aishaan girdoo kakkee kanachi gartee nurra deebisi, salaat keessa suuraan isaa naaf dhufuu yookaan na shaagaluu irra hin deemne ka jedhu akkasin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatee jechuudha. Kanaafuu waan si shaagala ka akka footoo, ka akka suuraa, ka akka beetii, ka akka maanii, waan akkana kan irratti hin salaatini. Waan qulqullitti gaafan si hin shaagalle kan irratti salaatii jechuu, baarakallah. Kanumarratti gaafima afaa kanatti namni gariin beeytii irra yoo jiraate, beeytii kabajaafuu xawaafuu jirra, akkamitti beeytii irra dhaabbattee salaatta? Kanaafuu suuraan beeytii yoo irra jiraatan salaachuu hin dandeessu jedhan, dubbiin tuni hoo akkam jedhu? Beeyti gaafana irra dhaabachuu miti. Beeyti wanni irra dhaabatan footoo malee mata isiiti miti. Ka ammallee bakkii irra dhaabatanii salaatanii suuraa beeytiti. Beeyti xiqqeessuuf ammallee gartee irra hin dhaabanne, kun xiqqeen beeytii hin taatu. Kun xiqqeen beeytii hin taatu, ammoo bakkiif niyyaan akkasii jiraattis hin jette kun haraaman. Beeyti Rabbiin subhaana kabaje, "Inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladii bibakkata mubaaraka" ka Rabbiin jedhe, mani kun man barakeeffamaa ka Rabbiin ammallee jalqabaaf dachi keessatti godheetiin jedhe xiqqeessuun gartee hin maltu. Kun gaafan sha'aa'ira alaama gartee diinaa, qibla gartee islaamaa, qibla diinati. Kanaafuu kun xiqqeessuun namni waan akkasii yaadeetiin jedhe kun hin tahu. Laakiin ammoo namni irra salaate hedduun maaliif irra salaata? Waan kana bareeda bareedumaa fi sujaada gartee irra gartee godhanii tanaaf salaata malee xiqqeessuuf hin salaatu. Dubbiin gartee niyya jaldeemti salaattii sirri, ammoo gartee irra fagaachuun barbaachisa. Laakiin gartee kun niyyaan beeti xiqqeessuu namni salaat kun waan akkasii gartee hin niyyatu, waan niyyaan kun hin jiraatiniin isiin fakkii fi beeti gubbaa ejjatee jennee kan qabanne gartee haraama hin jennudha. Jazakumullahu khairan. Gaafiin itti aantu akka jettu, ani obboleessi keenya tokko akka obboleettii gaafii nama hundaatti ta'a. Mana qabaa jetti. Mana qabaa jechuun mana qabaa, ammallee birriis 200,000 qaba. Ani manarraa zakaa baasa moo ammoo mallaqa san qofarraa zakaa baasa? Yoo baase immoo, manarraa yoo baase hagam baasa? Mallaqa kanarraa hoo hagamtu bahuu qabaa? Asin man irra yoo fakkiif maliman qubsuma taate zakka irraan baasan. Yoo man kiraa taate gaafan kira irra baasan malee man irraan baasanii. Yoo immoo maliman keessa qubatan taate zakka tokkollee gartee irraan baasanii jechuudha. Yoo man kiraa taate gartee kiraa isaa irra baasanii, dubbiin akkasii. Yoo ammoo maniman nigdii taate, man fakkiif wanni isin bittuuf laftan bitaa gurguraa jaaraa bitaa gurguraa. Yoo dubbiin akkas taateetiin jette, ee, gaafana man irra baastan. Maal innaan, mani kun inni asitti uruuda tijaara waan jedhan keessi gala. Meeshaa daldala keessi gala. Waggaa waggaan gaafana gimmittee qiima isaa walitti deebistee irreeddee madaaltee akkasitti irra kafalta. Kanaafuu wanni mana gartee akkas fakkaata. Yoo inni man fakkiif jiruu ta'e wa tokko irraan baasta. Yoo inni man kiraa ta'e kiraa isaa irra baasta. Yoo inni man gurguraa ta'e gaafan mataa isaa qiima madaaltee akkasitti hagam baasaa jettee irra baastaa jechuudha. Kan keessa mani kee akkami sittu beeka, laallatte akkasitti jettaa jechuudha. Ta mallaqa ammoo birri 200,000 irraa hagam baasaa ilaaltan, waan qabdu guutuu fiddaa 40 irtaati. Waan qabdu guutuu fiddee 40 irta yookaan 25 bakka 200 laalte hagam tahaa jettee karaa suniin kafalti. Maan jennaan kun guutuu keessa maanti jira? Kun guutuu keessa, baarakallaa fiikum, 25 jira. 25 bakka 200 hagam taati? Birri 5000 taati. Birri 5000 baastaa jechuu birri Itoophiyaa. Yoo waggaan irra naannahee isaaf gartee gahee jira. Dubbiin tun akkan taati. Wallaahu a'lam. Hin dhaga'amu? Halo. Dhiifama ustaas, sagalee kiyyaatu cufate. Ayyee, maashaallah. Gaaffiin itti aantu akka jettu, obboleettiin teenya takka obboleessi kiyya tokko mana bitadhu naan jedhee, hayyanii bitadha jedheeti mallaqa itti erge. Maqaa isaatiin lafa naa bitee, mana naa bitee, naa ijaare. Booda sanii manuma sanuu ati hin qabdu jedhee na waakkata. Eega sanii isaan yoo bilbiluuf bilbila irraan kaasu naan ooda. Ani amma hogguu kana maaltu narra jira? Anillee gartee yoo bilbiluuf dubbisuu hin dandeenye obboleessa kiyya, ammoo inni yoo an bilbiluuf narraan kaasu manallee na waakkate, dubbiin kun akkamii? Rakkinni kan isaatidhaan. Man waakkachuun garuu sin geessitu waan fakkiifinnii man kanaan oree yookaan wanni kun isaa bal'atti itti fakkaatti, wanni barakaan qabdu waan namaati. Danfisiiti haqisiiti akkanaan Rabbiin subhaana inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahlihaa jedha. Amaanaa gara warri sii galchaa. Kanaafuu gartee diina jechuun amaana. Diina keessan keessa wanni isan tokkettanii gartee dhabdan amaana. Zaban kan amma akkanaadha. Walama kennitee jennaan waan sun argachuu hin dandeettu. Haa'ina laf guutu. Mati zulmi hojjet, ka miidha hojjet, keessumaa masaakiina biyya raba keessa deemanii dalagan kan, ka biyya namaa keessa deemanii dalagan kan, waan isaan qabeen guddaa qaban sehanii tokkummaan man taahee ofirra gartee rafee sii gala, nyaati isaa oowwa nyaatee, ilmaan isaa keessa jiraate, jaartii isaa wajjin jiraate, gaaf kaan gadum bahee qabeenyi isii guutuu gartee kiisitti deeffatee yookaan wahiin bitatee akkasii gartee kaadaa jechuudha. Rakkinna kana kanatti heddummaa, subhaanallah. Rabbummaan rahmat gartee haa godhu. Yaa akhi, namuufiyyuu rakkinni keessa jiru. Kaman nama hojjetu halkanii guyyaa raahan hin jiru. Saa 24 gartee hafuur baafachuun hin jiru. Fiiguu, dalaguu, dadhabuu, cinqamuu. Sii gala ka gari ifaan ka fayyan tahin, ka gari ifaan ka raaha hin qabne. Intal gaaf isiin biyya baata gamgeettu, furdoo, bareeddu, mani araba kun nyaatee nyaatee fixe gartee alifa deebise. Akka waan takka gartee nama kiiluma 40 50 illee hin gahin taatee jechuudha. Foon isii asuma buufatte. Tayyib. Achirraa immoo warri isaanii maan godhaa? Galti teen bakka akkana nuu jirti, bakka akkana nuu jirti jedhanii waan isiin ergitu guutu kaan nyaachuu, kaan fudhachuu, kun namuma ganiima gartee baariitti argatee jechuudha. Wallaahi haraama. Haraam. Tanaafuu isaaf rabbi isaati. Rabbi gartee sitti gaafata. Ati ammoo gam keetiin ofirra buusti. Isaallee odduu hin barbaanne itti bilbilti. Isattu bilbilsi jalaan kaasin. Meesejii gartee itti qori, itti barreessi, assalaamu alaikum warahmatullah jedhiini, karaa keetiin oma gartee sirri hin jiran. Maaliif jennaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yoo fakkiif namni Islaamaa tokko bultii 3 ol yoo inni waliin oode hojiin isaanii hin fuudhamtu. Rabbiin subhaana waan jedhu, intadiraa haadeyni hattaa yastaliha, intadiru haadeyni hattaa yastaliha, isaan kan lamaan eega hagi isaani walitti araaramanitti, hagi isaan walitti tolanitti eega jedhee dalagaa isaanii akkasitti dhaabaa jedhanii, dalagaan isaanii hin fuudhamtu. Atin gam keetiin guutuu fixatte, isaallee hin oonne dubbiste, rakkinni garisa jira. Akkas, jazakallahu khairan. Gaaffiin itti aantu akki jettu, salaanni asriidhaa sunnaa duraa fi booda ni qabaadha jedha. Salaatii asrii sunna raatibaa 12n duraaf duuballee hin qabu. Sunnaan raatibaa 12 hadiis gartuu Umm Habiibaa keessa akka dhufe, hadiis Abdallah ibn Umar keessa 10, kan Umm Habiibaa keessa 12. 12n duhri duratti afuri, baada duhritti lama, tun walijja taati, baada maghribaatti lama, wali saddeeti, baada ishaa'itii lama, wali 10, qabla fajrii fajriin duran lama, wali 12 taati jechuudha. Kan keessa asriin hin qabu. Duralleetti hin qabu, duuballeetti hin qabu. Asri duuba salaatuun hin taatu, waqti nahyii ka salaatii keessa dhowwamu. Asrii salaatii irra baatee jennaan wa tokkollee salaatuu hin dandeessu haga aduun seente maghribii gahutti jechuudha. Akkasumas fajrii illee salaatii irra baatee jennaan wa tokko salaatuu hin dandeessu haga aduun baatee xiqqoo isiin haga eeboo yookaan haga waraana isiin ol kaatee ol fagaattutti jechuudha. Kanaafuu waqtiin tun waqti nahyii ka salaatii keessa dhowwamu, salaatuu gartee hin dandeettu ba'da asrii. Asrii durallee salaatii fakkiif sunnaan raatibaa ka jennu sun hin jiru. Ammoo. Hadiis tokko jira, Rasuulii alayhi salaatu wassalaam waan jedhu: aadaana fi qaama lamaan idduutti salaata jira, abba fedheefii jechuu jira. Kanaafuu yoo asri addananii irra ba'an haqi qaamanitti idduu kanas salaatuu hin dandeet, raka'a lama yookaan raka'a afur salaatuu hin dandeet. Raka'aan tun lamaa yookaan afureen tun sunna raatibaa 12n sun keessa hin jirtu. Sunna raatibaa 12n keessa hin jirtu. Maghrib durallee akkasii salaatuu hin dandeet. Iqaamaa fi aadaan lamaan idduu salaatuu hin dandeet, raka'a lama. Laakiin sunna 12n keessa hin jirtu. Ishaa durallee akkasii salaatuu hin dandeetta. Sunna 12n keessa hin jirtu. Maal jennaan, maghribii booda qaba, ishaan booda qaba, dura gartee hin qabani. Ammoo akka reefu jennu sun aadaana fi qaama lamaan idduutti salaatuu hin dandeetta. Sunna 12n raatibaa sun keessatti hin lakkaa'amtu malee. Jazakumullahu khairan. Gaafii itti aantu akki jedhanii, halluu bifa gartee qalama jechuudha. Halluu mataa dibachuun akkamii jedha? Mataa ofii kana halluu dibanii miidhagfachuu. Halluu yoo diban rakkinni hin qabdu. Dubartiin gaafan ziinaa bareedumaaf jecha halluu gartee dibachuu hin dandeettu. Waan halluun kun rifeensisii kan rakkinni itti hin fidiniin yookaan isiin rakkinni hin fidiniin, waan ammallee wanni kun gartee dubartii kuffaara fakkaachuu hin tahiniin dibachuu hin dandeetti, rakkinni hin qabu. Tashabbuu kuffaara taatee jennaan hin dhowwama. Yookaan fakkiif dhiiraaf fakkaachuu taatee jennaan hin dhowwama. Wanni kun waan qaama isiin rakkinni fidu ka rifeensisii yookaan gogaa isiin rakkinni fidu taatee jennaan hin dhowwama. Waan wanni kun keessa hin jiraatiniin dibachuu hin dandeettidha. Dubbiin tun dhiirallee qabatti, dhiirri hoo? Namni dhiiraa tokkollee namni qalama mataa isaa dibatu jira, ka dhiiraa akka. Maaliif dibata? San egaa namni miidhagina jaan beekne kan miidhaginaaf fa'aa jedhee dibataa. Lala, yoo wanni qalamii gartee dubartiittu mata dibata, namni dhiiraa waan akkasii dibachuu hin qabu. Yoo fakkii fi arrii qabaatee arrii kana hinna fa'aan jijjiiruuf, arrii kan gartee gama diimaa fa'a yookaan gartee gama bifa biraa fa'aatti godhuuf fakkiif yoo dibate rakkinni hin qabu. Laakiin ammoo qalamii dubartiin dibate namni dhiiraa dibachuu hin ta'u. Waan jennaan dubartiif fakkaachuu dhufatan keessatti. Ammallee faayidaan dhiirtii gartee dibattuuf hin jirtu. Dubartiin bareedumaaf dibatti, ziinaaf dibatti, isiin gartee ziina. Dubartii gaafa wanni ziinaa, wanni bareedumaa, waan wanni sun waan haraama hin tahiniin gartee si ayyamama. Ammoo gartee namni dhiiraa akkasii miti. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. Rabbiin subhaana kan jedha, nam gaafan faay keessa guddate, ka faay keessa guddifame, ka eegi suni gartee wal falmii keessatti adda baafata hin tahin, nama akkana kan rahmaanitti hirkisanii. Akkana kanaafuu dubartii wanni beekan faay keessa guddifamte, namni dhiiraa immoo akkasii mitiidha. Ayyee. Gaafiin itti aantu akka jettu, namni dur salaatu leeylii salaatu baatii ramadaanaa keessa taraawii yoo salaate sanumatti of gaha moo salaata leeylii dur salaatu san illee lafaa kaasee salaachuu qabaa? Sunuma gahaaf. Taraawixii mataan isaatu gartee qiyaamuun leeyli. Ramadaan keessa gartee taraawix jedhaniin malee inni qiyaamuun leeylii keessa jira. Qiyaamuun leeylii keessaan baafamne. Maan jennaan, baada ishaa irra gartee haga fajriin gahutti iddoo kana salaatama, waqtiin qiyaamuun leeylii iddoo kana. Kanaafuu taraawixii gartee iddoo kan keessa salaata. Mataan isaa qiyaamuun leeylii, kanaafuu taraawixattu siif gaha. Wanni ati gartee kophaa salaatti hin jirtu. Yoo ammoo kophaa salaatu beete, imaamtichi waliin witri salaattee irra baate, halkan keessa kaatee shafi'ii salaatuu hin dandeetta. Laakiin taraawixii mataan isaatu qiyaamuun leeylii jechuudha. Ayyee, jazakallahu khairan. Akki jedhan, namni tokko ka dur hin salaanne, ammallee hin so'ummanne, ka kashidabbummaa dalagu jedhan, gaa dubbiin tuni kan hin beekne. Waan akkanaadha dalagu, hin salaatu, hin soomanu. Booda sanii ammoo toobatee gama Rabbii toobaa deebi'ee salaatas eegalee soomanus eegale. Waan garteedhaa dur dalaguu ture hundaa dhiisee gama Rabbii deebi'ee salaataa fi soomana dur hin salaatiin san qadaa kafaluu qaba moo akkana? Salaat qaban kafalu, salaatii gartee iddoo qaban kafalu, istighfaar godha, sooma immoo gartee qaba kafaluu qaba. Soom bakkiif dhiyeessuun qabaa kafaluu qaba. Namichi kun muslima, soomii gartee sirra dirqam tahe, laakiin eegi soomii sirra dirqam tahe, namichi kun gaafan hin soomne, soom kan gartee hin dhiise. Beekaa dhiisee, beekaa gartee bayya'ee, haala kanatti sooma haq dabarsee sun madaalee laalee, yoo fakkiif 100 illee tagisi hin been, madaalaan laalee akkasi soom kan deebisuu qabaa jechu soom. Gaafii itti aantu jaarsaa fi jaartii, abbaa manaa fi haati manaadha. Ramadaana keessa osoo waliin rafuu jiran jechuun waliin dabalamanii osuma isaa waliin rafaa jiran kana azaanni bahee jira. Azaanni bahee hogguu kana wanni kun akkamiin ilaalama? Osoo waliin jirru, waliin rafuu jirru azaanni bahee, wanni kun akka waan nama guyyaa keessa walitti dabalamee, Ramadaana guyyaa keessa walitti dabalamee itti ilaalama moo kamaal kan isin dura lakkaawama? Asii gaafan baarakallaa fiika falli bahee jennaan wanni nyaataa dhugaatii ka ammallee qunnamtii saalaa cufummaanuu gartee dhaabachuu qabda. Fajriin gartee gahee jennaan khalaasa si'achi guyyaa namni bakkee fi soomuu bahaan fajrii irra haga ni gartee aduutti iddoo kan keessatti waan mahduuraata ka soomnaan irra balleessu cuf gartee irra fagaachuu qabaa jechuudha. Asitti amma yoo isaanii gartee qunnamtii saalaa raawwachuu jiru yoo aadaanii bahe, waqti sunitti yoo isaan of qaban, waqti sunitti jechuudha, akkuma aadaan dhagaanii fakkiif akkuma aadaan dhagaanii yoo inni ariifatee dakar isa bakkiif qaam saalaa keessaa luqqisee irra fagaatee achuma dhaabatanii homaa sirri hin jiru, kafaarallee gartee sirri hin jiru. Yoo inni ammoo gartee itti fufoo luqqisne keessa ittuun fufee haala kana baarakallaa fiika kafaaratti sirri jira, kafaarattis qabataa, kafaaraan beekamtu garbitti yookaan garbichi bilisoomsu yookaan baatii 2 walitti dhaabee addaan kutuun malee soomu yookaan baarakallaa fiika miskiin 60 nyaachisu. Wanni kun tartiiba irra jira. Kanaafuu akkaataa lama achi dhaabee inni jennaan akkuma gaafan namaa irraanfatee gartee nyaatee dhugee eegin sun yaadatee jennaan nyaata dhaabe fuma sirri hin jiran. Akkuma nama bakkii fi odoo gartee inni nyaatee dhuguu jirutti addananii jennaan nyaata dhugaatii dhaabeti. Kunillee yoo inni achi dhaabe dubbiin dhumatti. Yoo inni ammoo itti fufoo khalaasa gaafan kafaarattis qabataa jechuudha. Dubbiin tun lamaan akkuma wanni kun akka lamaanitti adda baate. Asirratti kafaartaan isa qabatu kun isillee walumaan qabatamoo isa qofarratti ilaalama jechuudha? Isiin akka lama yoo isiillee feetee muxaawa'aa gootee fi isa ayyamtee akkasitti itti seente isiin qabata. Isalleen qabata, isiilleen qabata. Yoo ammoo isiin fakkii fi haali isiin jibbitu inni gaafan dirqumaa waan kana seensise gaafan isiin akka dirqiiti yoo masirra hin jiranii isa fakkinni kun qabataa jechuudha. Ayyee, maashaallah. Gaaffii Ayyee dhumaa gaaffii. Yoo gaaffiin biraa haftee jiraate inshallah torbaan dhufu deebinaa, tokko gaafadha inshallah sanumarra dhaaba. Ayyee, inshallah san dhaabnaa, bareedaadha, gaaffii nama gamoo. Gaaffii tana qofa gaafannee dhaabnaa jechuun obboleewwan keenya warri haftan gaaffii keessanatti ergitan jechuun inshallah torbaan wajjin gaafanna. Gaaffiin ta'an tokko jedhanii namni tokko surree koomeerra gad dabarsee ittiin yoo salaate akkami salaan isaa sunni tahaadha? Ammallee nama lafzii Qur'aanaa caccabsu duubaan hidhatanii salaachuun akkamiin ilaalama? Asii baarakallaa fiika koomee gartee gad dabarsanii salaatuun, koomee gad dabarsuun aslaan hin ta'u. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jedhe, wanni koomee gadi kafinnaar ibiddi keessa taatee jedha. Namni ammoo uffata isaa gartee lafirra hirkisu khuyalaa boonaaf jecha nam sun qixaaxii isaa Rabbiin subhaana guyyaa qiyaamaa gara isaan laalu is gartee hin dubbisu, qixaax guddaattu isaaf tahee jedhe jechuudha. Kanaafuu uffati gartee dhiiraa koomee ol yookaan wadhakka bakkii fi wadhakka baarakallaa fi kamiilaa uffata tahi marxo tahi kanam dhiira ka muslima akkasii. Ka dubartii silaaftuu beekama, isiin gaafan gad dabarsite lafirra hirkisuu qabdii, sun ka dubartiiti. Addunyaa kan waan ajaa'ibaa jira. Dubartii uffata gad dheereffadhaa jennaan hin gabaabsan. Dhiiraan ammoo gabaabsadhaa jennaan gad dheereffatan. Namni waan faallaa fedhaan waan isan ajaa'iba. Kanaafuu faallaa akkana deemuun hin tahu. Yoo inni salaate salaatii nam kanaa maan jennaan uffata gartee gad dheereffachuun salaati isaan balleessu, wanni inni ammoo hojjetu sun gartee haraam tahaa, hin dhowwamaa jechuu baarakallaa. Nama ammoo gartee Quraana lafti caccabsu duuban salaatuun akkam? Namni akka isa duuban salaata. Yoo inni bakkee caccabsuun kun waan maana balleessa taate namni akka isa duuban salaata, namni ammoo isaa olis duuban salaatuu hin danda'u. Salaatii nam isaa oli is duuba gaafan sirrii hin tahu. Nam fakkii bakki isaatiin salaatuu hin danda'a. Am ka garifaan alhamdulillah alhamdulillah jedhee qara. Rabbul aalamiin jedhee maana balleessa. Bak fakkiifammaan tan bakka anna'amta aleehim anna'amtu aleehim jedhu waan maana balleessa. Waan gaafan maana jijjiirata. Nama akkana kan ka gartee bakkii wanni inni caccabsu, wanni inni balleessu. Lahnal jalii waan jedhan, waan gaafan maana balleessuu geessu, waan gartee balleessan gurguddoo kan silaa. Gartee balleessuu hin malin yoo inni ka balleessaaf nama akkisaatiin hin salaata. Nami ammoo gartee isaa olii ka isaa olii gaafan qajeelchee qarahuu beeku is duuba salaatu hin qabu, salaatii isas duuba sirrii hin ta'u jechuudha. Akkasii, jazaakumullahu khairan. Warra torbanii rabbi nu haa godhu inshallah yeroo itti aanutti sagantaa itti aanu. Baay'ee barakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan. Rabbi sanirraa jaalatu, warra waan dhagaheef fayyadamu rabbi nu haa taasisuuti, warra baratee barsiisu rabbi rahmaan nu haa taasisuuti, yaada muraad kan rabbi rahmaan nuuf haa guutu. Nuun guutuu yaad qabnaa, muraad qabnaa, rabbi yaada muraad kan nuuf haa guutu. Rabbi milkii ganda lamaanii waliin nuuf haa qabuuti. Buleeyyan keenya warra asit dhufanii kalaam rabbi dhageeffachuuf, kalaam rasuula alayhi salaatu wassalaam dhageeffachuuf asii walii qabaman kan guutu rabbiin subhaana itti araaramu, rabbiin kalaam isaa halaafisuuf, kalaam rasuul isaa alayhi salaatu wassalaam rabbiin rahmaan gartee isaanii halaafisuuti. Jazaakumullahu khayra. صلى الله وسلم على نبينا محمد. Ayyo, obboleewwan keenya warri gama Feesbuukaatillee hordofuu jirtan, yoo inshaallah rabbi fedhe gama achirrattillee lakkoofsaa bilbilaadhaa isinii fi maxxansina. Gama WhatsAppitiin sagalee keessaniin gaafii keessan ergattanii, inshaallah rabbi fedhe ji'a keessatti jechuun torbaan lama lamaan guyyaa tokko sagantaa fatwaadhaa gama Feesbuukaatiin isinii dabarsuu dandeenya. Hundi keessanuu akkasii jechuu. Ammallee gaafii amma gaafatame kana keessatti gaafii akka isin silaa gaafachuu feetanitti yoo hin gaafatamne, muraada isaadhaa yoo rabbi fedhe keessana dubbistanii, gaafii tiyyeessan an akkas ittiin feene akkan itti fedhe waan jiru sirreessuudhaani torbaan itti aanu keessatti gaafii keessan sirriidha isinii gaafachuun ni dandahamaa jechuu. Ammallee insha Allah hundi keessanuu gaafii ammallee namni gaafii biroo qabdan ergadhaa, yoo rabbi fedhe gaafii guyyaa itti aanutti isinii goonaa jechuu. Namni hundi ka gaafii na biraa qabdan, gaafii nama hundaa waan hin gaafataminiif jecha gaafiin tiyyan deebine bira dabarte jechuun hin danda'amu. Li'anna bira hin geenne ta'uu mala waan ta'eef jecha gaafii muraasatu hafee jechuu. Inshaallah gaafii gaafatamte keessatti dogongorri yoo jiraate rabbiin nu haa dhiisu, yoo sirrii tahe nu tahe rabbiin nu haa milkeessu jechuu. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miidhaa dhaabuu dandeessa. Haya, warra yeroo dhaabatan.